Ani na yaadadha iddootti na fidde na wajjiniin taate tabba firraan gadee. Ani na yaadadha jette dhuguma yaadattaaree oolmaa Waaqayyo siif oole. Akka miti seenaan dubbatu inni yookaan qaba tureef hin dulloomu. Dhuguma siin jedhamee kaleessa kee yaadadhume. Waaqayyo kaleessa eessa akkasi kaase mee yaadadhu. Waaqayyo eessa akkasi fide mee yaadadhume. Mee yaadadhume bu'aa bayii meeqa keessa Waaqayyo akkasi dabarse. Kiyyoo diinotaa meeqarraa Waaqayyo akkasi utaalchise. Mee yaadadhume sirriitti. Ani na yaadadha iddootti na fidde na wajjiniin taate tabba firraan gadee. Akka miti seenaan dubbatu inni yookaan qaba tureef hin dulloomu. Osoo Waaqayyo si yaadachuudha baate ati yoona dukkana keessa hin baatu. Dukkanuma keessa deddeebita turte. Waaqayyo waan si yaadateef tokkicha ilma isaa Iyesuus Kiristoos hin argeetin dukkana keessaa gara ifaatti si baase. Oolmaan Waaqayyo siif oole isa salphaa miti. Oolmaan Waaqayyo siif oole isa xiqqaa miti. Oolmaan Waaqayyo ammana jedhamee kan tilmaamamuu miti. Oolmaan Waaqayyo nuuf oole kan tilmaamamuun olidha. Amma sammuun namaa yaaduu danda'u olittidha. Oolmaan Waaqayyo siif oole. Mee yaadadhume isa kanafa. Iddootti na fidde na wajjiniin taate tabba firraan gadee. Eeyyeni oolmaan Waaqayyo siif oole yoomiyyuu kan irraanfatamu miti. Oolmaan inni siif oolus yoomiyyuu kan daangaa qabu miti. Yeroo ati rakkatte kan rakkoo si oolchu Waaqayyo duwwaadha. Yeroo ati dhukkubsattes dhufee kan si gaafatu. Si gaafattees immoo hin adeemu. Dhukkuba sanis sirraa fureetiin kan si fayyisu inni Waaqayyo duwwaadha. Osoo ati hin dubbatin irrina kee mudoo keessa garaa keetii Waaqayyoodha dhufee kan siif guutuu danda'u. Kanaafiyyuu Waaqayyo yoomiyyuu hin irraanfatamu. Eeyyeni Waaqayyo gonkumayyuu nama hin irraanfatu. Namatuun isa irraanfata malee jechuudha. Kanaafiyyuu Waaqayyo gonkumayyuu hin irraanfatamu. Kanaafiyyuu ganama yoo hirriibaa kaatu oolmaa Waaqayyo siif oole yaadadhu. Galgalas yoo galtus oolmaa Waaqayyo siif oole yaadadhu. Yoo karaa adeemtus yoo hojjaa keessa hojjetattus oolmaa Waaqayyo siif oole kana yaadadhu. Yeroo hundumayyuu oolmaa inni siif oole kana yaadadhu. Raakii hin irraanfatin. Iddootti na fidde na wajjiniin taate tabba firraan gadee. Akka miti seenaan dubbatu inni yookaan qaba tureef hin dulloomu. Osuma cubbamaa taatetiin jirtu, osuma nama foonii taatetiin jirtu, maqaadhuma Iyesuus Kiristoos duwwaatti amani. Jireenya bara baraan siif kenna siin jedhe Waaqayyo be. Atumti maqaadhuma Iyesuus Kiristoos amanadhu malee mirga kiyya bara baraan jiraatta siin jedhe Waaqayyo. Mee oolmaan kana caalu hin jira. Gaarummaan Waaqayyo amma bantii Waaqati akkuma jedhamee caafame.
gaarummaa waaqayyoo kana mee yaadadhume sirriitti mee ittis xiinxaliis ittis yaadime. Atumti namumti foonii kun yommuu jireenya bara baraa qabda, jireenya bara baraa qabda, ati hin baddu, sitti hin faradamu. Gaafa siin jedhu waaqayyo ammam akka si jaallatu, ammam akka siif yaadu kan sitti agarsiisudha. Akka ergamoota bantii waaqa keessa jiranii hin jiraatta. Ergamoonni bantii waaqa keessa jiraatan hin du'an hin dulloomani. Atis atumti namumti foonii kuni mucaa Kiristoos waan taateef iyyuu atis hin duutu hin dulloomtu. Ergamoota faana bara baraan jiraatta siin jedheera waaqayyo. Kanaaf iyyuu dhuguma waaqayyo siif yaadure. Dhuguma gaarummaa waaqayyo baay'ee kan tilmaama sammuu namaatiin oli mitiire. Kanaaf iyyuu gaarummaan waaqayyo yoomiyyuu hin irraanfatamu. Oolmaan waaqayyo siif oole gonkumayyuu hin irraanfatamu. Mee isa kana faa yaadachaatii gaarummaa waaqayyootiif safuu. Oolmaa waaqayyoon koo naaf ooleef safuu. Oolmaa waaqayyoon kiyya naaf ooleef safuu. Gaarummaa waaqayyoo kootiitiif safuu jettee afaanuma kee qabachuu malee kan biraa maal dubbatta ree? Isa kanan sitti ma jedhee tanani.